ajaboy kenna siran kanuma jette jalatule lencha malguti saren bayatule jatti rasul rabbete bali oromo lencha duru jatti rasul rabbete bali nubu kesa wayane akufudu wayane Hidane tagapane jatti rasul rabbe fajani jayita manna lalame Bambiyanu male khabira eisa dufa wakadi tetti naftu lenchi barode dufa baridi iyadu kairom baesi dufa yane manu fitte namni me soduma ana babile khaisa mana beila daguba kabsa wale yo kufes kabson kairoti fufa jinengam kasono وادي كونزي قيد أراب الرخينا لكيسي أنا قانو لالتا أورمو والجبيسي أورمي أمبلو دا لمي شفاجن ديسي دينا في الرافة كيسي أبونو تيزنا ما كان الروري فمنا Yoayotanu qaba malif dhaga'uu dhabna bakka hayyoonni taa'uu sarat xiilooda qabna abbaa gadaa jalattis foollee duraanuu qabna yoo harmaammattu qabnaan qariyyoo ijaadhamna dachii rabbiin nu uume suumaan badaatuu qabna nu buburraa'e malee roorroos maa dhoorkachuu dadhabna Tole majalde isa dide nyaate koreen qaamatuun afne majaleen caakarkarroo jeese booyiraan qaana'ee nafne oromiyaan teenyumaa abbaanu nalaan afne haqaa cubbuu wallolee hayne cubbuu ratta'e haqa dirree dhaabbatu baaxil gaararra ejju ormi beekaan nu dhime waraabo nyaateen kuufu lafee nu daaqu malee namayyuu ni yaadannaa seenaa irraata qalee dubbiin kabeeku dhibdii hayyoonni keenya rafne madaane isaan nu dhintii gudeeddaa fi harma muraan aanolee harma muruu maalii fi akka ilmoon hin oole harka muruu maalii fi akka roorroon dhoorkanne biyyuma abbaa keenyaattis jiraachuullee dadhabne gaafa calii calanqoo gootonni keenya dhafne bakar waaree miilasaa farda gubbattuun dhabne jeneraal waaqoo guutuu seenaan isaanii hin banne jeneraal Taaddee Birruu roorroo onneef dadhabe akka baarootumsaadhaa qacheesi katee rafne akkana dhiiga madaa achi buutee saadhamne aliyyii cirrii baalee biflee darbateen dhabne seenaan isaa yaadataa warri lubbuun asafee Yaachi taagaaran amoo eenyu haameesi fixe Ormas numa nyaachifnaa duraan barooduu dide qabeenyallee nu qabaa Tigreen nu saamee fixe Ati gaangeedhaa farda abbaa harree arkine gaangeessa gaara diddees gilaasarraa darbine mayra albuudaa qabdii Oromiyaa tanaaf namni nu fixe buutii ajjeeftu malee gaggabsiteen dhiisini nama lammii toofituuf jimaas bitteen geessini aldiilleen bineensaa hidaa gadin dhiisini seenaa toon balleessini matarraan si tuttuqaa waan garaa keessa jira nuufi ollaa nagayaa Sumaaleedhaas nu dira hawaasa hurkee buluus jijjigarraa buqqisa akka kanaatu dhibee lammaa haqa dubbisa gammoojjii roobni roobuu eega qaalaa jibirii barattoonni nuun hafne gaafa Muktaar Khadirii maadii isaaniillee du'ee Saafii Abroo wajjini hawwadaahis nuun hafne ijoollee Amboo wajjini siidaa dhabuudhaaf qabna lammii teenya wajjini
warrumaana nam ayyuu horii bulchaadhaa qaba dinni horii saasamuus biflees tokkaashii qaba deynuma haati deeysee muddii zinaara qaba warra gurqaa tirtiraa biflee wagaloos qaba waraana lammii teenya fitees booddee shenaanni qaba oromiyaa oromoo qaba jennee maashaallah kan ono bulibo raareen dabbal balloodha waajjiraatti leenjisi waaqibban ol khayii wal jaamiitii fookkisi garribaalee ol khayii amboo wajjin fookkisi waalaikum salaam abbataan dhiibnoota irra guddaa wayisiniyaati dhiibnoota wal fuutu يا مقالة داويدا أربادة جلامني وتنا ما تشخنا وانياتو فلانني تالياني تطلتي وانجم كنافو نمني توك يادا كنكي إلالچا كنكي واهندما قاباچو هندندو تقالي أنا ما فكينياف بلسقنا أسجل نموت جران كيسا نمني بلسقنا جالاتو جراتو دندا إلالچا جراتيس gocha jaraatis tarsiimoo jaraatis waanuma hunda isiituyyuu hin fudhadhullee itti namanullee hin fedhullee ganamaa galgala hin qeeqas hin jibbaas jechuu waan jarri godhaa jiran kana maaliifi tarsiimoon jarri deemtuun suni tarsiimoo na fayyadu ummata kiyya fayyadu miti jedhee akkasitti amana digalee kanaaf namni biraa waan jaalatuuf obboleessi kiyya tokko waan jaalatuuf saayibni kiyya tokko waan jaalatuuf paartii san jaalachuu immoo hin danda'u dhuguma jirtutu kana waan ati jaalatu an jaalachuu hin danda'u gabaabumatti waan ati deeggartu an deeggaruu hin danda'u nama marti isaatu yaada mataa isaa qaba sigalee anamma paartii amma abaa'oo kana jechuudha amma kan waa'ee amma paartii alaabaan kun alaabaa adda bilisummaa Oromoo jedhamee akkasii waamama miti paartii adda bilisummaa Oromoo kana gaafa isaan hin jaaladha baay'ee jaaladha paartii abaa'oo kana baay'ee isaan jaaladha kaafaa'us akkasuma baay'ee dinqisiifadha namoota jajjabaatu achi keessa jira ummata cimaadha ummata baratee hayyootatu achi keessa jira akka malee fedha jechuudha paartii isaanii kana garuu